Akkana gaa, maashaa Allah. Allahu Akbar. Baadiyyaa keessa mootoruma kanaa wayya. Kunoo baadiyyaa keessatti gara baadiyyaatti deemnee inshaa Allah. Jeffar baadiyyaa yaana qabu. Baadiyyaatti mi'aawu jira hoo. Baadiyyaa yaana ijoollee quraana qaraatu. Eeyya. Baadiyyaa saniis ni ziyaarra. Marhaban. Akkana gaa, maashaa Allah. Akkana fakkaatti. Ihsaan ilaa yawmiddin. Motora malee makiinaan karaan ni jabaata. Orootaan maal jedhu? Akkana kunoo, akkana, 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 akkana mootaraan baadiyyaa keessa irra kaayu jirra boo. Ijoollee quraana qaraatu ziyaaraan ziyaada. Ziyaaraan ziyaada. Ijoolluma tana ijaan gartee ibsan jedhe dura ishee dura. Akkas jedhemi. Ijoolluma tana ijaan gartee ijoolluma tana. Akkana kunoo. Akka isiin dhashaatan jennee ijoollee fooyyaan bifne. Akkana kunoo. Alla alla alla, jarri kunis nu booda. Mootoraan nu booda dhufu jiralla. Akkana akkana. Lafti teenya garaan kunoo kabunaa magariisa obboleessu. Maashaa Allah. Ganda keenya kunoo laal. Saniga. Akkana beekta laal. Ni beekta. Allah Allah Allah. Baadiyyaa keessa yaa'u jirra obboleessoo. Baadiyyaa keessa yaa'aa jirra harka. Maashaa Allah. Warra hunda beekta. Gosa hunda beekta. Kiiloomeetira meeqa amma bakki yaa'aa jiru tun? Kilomeetira 7. 7 ni geessi. Yaa wayii yaa. Yaa. Oh, khidilii teenya laala garte. Akkana gaa baadiyyaa keessa deemeeti ijoollee baadiyyaa keessatti quraana qaraatu tana. Akkana barre jaaree jiyaa hundaa kanuma gaa ijoolleen gaa bara waamma. Amma nuti ijoollee ziyaaraadhaa yaana jechuudha. Gaarii gaarii. Yaa Allah, maasha Allah. Amma jala. Ayya, maasha Allah. Yaa. Akka horii hojjirraame. Akkana gaa kunoo gandana harkaa baadiyyaa keessa yaa'u jirree. Bakka quraana ijoolleen itti qaraatu yaa'u jirra. فجزاك الله خير الجزاء. Masha Allah. Irraa jaalatu. والله. Dachii ilaal tana fakkaatti. Obboleessu, maasha Allah. Akkana laala, akkana laala. Yaa Rabbi. Jarri nurraa boodaan eekam. Kunoo laal harree teenyaas akkana Aree feetan. aba aree yoo ta'u. Akkana feetan. Maal hojii haaraan hin qabne. Allah Allah. Akkana laal kunoo akkana akkana akkana. Ogaa kiiloomeetira 7 moo 8 wanti kun kiiloomeetira 8 ta'uu danda'u. Saddeetni yaa inni amma ho'isaa oola. Akkasii. Akkana jee. Maashaa Allah. Magaalaan Harar gama isaa jiru. Awwa jarri dhufan moo kami? Nagaa Rabbiin itti haa ta'u gaa'u. Qarreerra yaa'u jirra isa. Allahu Akbar. Ramadan korang kan. Kalau mau cari jadi mana? Arki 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 abba. Dachii Rabbi. Asitti buna. Aboo. Aboo mootorri. Qarree. Takka Oo qarree irra yaa'u jirra obboleessa. Biyya lafa yaa'u kun. Allahu Akbar. Yaa Alaja gubbaa mana. Kunoo harreedhaas akka feetanii oofatanii. Eewwa. Makiinaan uummata teenyaa harruma kana. Asitti dhaabe. Angeen keenya deemti. Wayya wayya. أخطر المكان يا شيخ. مجا. If eeggannaan. Daandii maasiif. Sodaa amma qalbiin isaa sodaan qabdula. Wanni hin beekun. Nama kun gadiin qalbii sanatu sodaataan eegi. Taatee qalbii isaa sheetaa itti malee sheeka. Namni yaanne. Allahu Akbar. Baadiyyaa keessa yaa'u jirra kunoo. Makiinaan uummata keenyaa ammallee harreedhaan. Harreen yoo dhabamte. Kun agarta. Way baadiyyaa teenya tana. Baadiyyaa Oromoo. Akka nagaa kunoo mootaraa yaa'aa jirra. Kunoo laal fuuldura keenyaas jireenya uummata keenyaa. Akkana gaa. Jareen akkam. Hojiiwwan kam? Arma dhaabe jareen. Dhuftanii sheefaat? Dhuftanii? Kitaabni si darare wayi si darare? Kitaabni wayi si darare? Kitaabni nu ulfaataa beekta. Maal fakkaata duuba? Sheekha beektaati. Sheekha kitaaba akkam hime? Baadiyyaa yaa'uun keenya kun. Alaan bareeda. Eh? Baadiyyaa deemnee kitaaba geessuun kun baay'ee gaarii, hawaasa keenyaaf illee nuuf illee hedduu gaarii. Abbaa kitaaba sana illee hedduu gaarii. Si galtee? Akkas, alhamdulillah rabbil alamin. Ammoo abbaa isa rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Abbaa kitaaba nu kannee si kannee akkasitti geessisan rabbi dunyaa fi akhiratti rizqii guddoo rabbi haa kennuuf. Alhamdulillah. Kitaabni kun gaanu dura kutee kalee. Kitaabni kun kaleessa nu dura hotee. Inshallah hogguu dhenne gaa rabbi jee. Musa waan goone goona. Akkana gaa kunoo baadiyyaa teenyoonni beeytaniin kunoo laal. Amaa rabbi. Yaa Rabbi yaa Allah. Eh? وعليكم السلام. Eessa jirtan ammaaf? Aboo tuuteen kaa. Allahu akbar. Baalaansii eegaaf. Wanta haaraa. Hangas malee waan ta'an. Wanni amma nu dura qajeelaa isin. Isin duuba aboo. Lakki. Maaliif? Nu dura qajeela. Nu booda. Lakkee haa. Duuba dhaabbattee nu duuba nu ajaa'ibin adeema. Haya haya. Akkana gaa kunoo asii wal eenee amma kolfaana. Laal qaama kee ragaa godhi Ramadaan. Sodaatina. Akkana kunoo baadiyyaa. Mootorummaan kun jiraachuu waan guddaa. Akkana gaa kun olaan sheekkan baadiyyaa keessa yaa'u jirra har'a hojiini. Ijoollee bakka fagoo irraa walii qabamanii nu eegu jirutu jira. Quraana isaaniif kennineeti. Isaanillee ziyaarree gara galla jennee yaa'aa jirra. Kunoo kana fakkaatti gaa. Maashaa Allah. Maashaa Allah. Akkana gaa. تفقد أحوال البادية، baadiyyaa teenya keessa deemuu qabna boo, haala ijoollee quraana qaraatu tana ziyaaruu dirqama keenya. Akkana mootoraan deemaa jirra baay'ee. Muka kana jirtu jedhee seera mataan. Kana kunoo. Kuni wanni dibeetatti godhan haphee isaa. Haphee. Gaara san qarree san irra bayyaatanii nagaan bu'uun Allahu akbar waan guddaa. Bona gaa bona keessa jirra. Lafti rabbiitu bona. Nagaan nagaa rabbi nu haa baasu. Hey, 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 hey. Yoo kufnee sarara rabbi nagaa nu haa baasu laata. Rabbi nu kuffise. Haya gaa baadiyyaa tana. Deemanii ziyaaranii ijoollee quraana qaraatu quraana yoo hin qabaannees hanga danda'an gargaaru. Harkaa kunoo baadiyyaa dhugaa keessa jirra. Baadiyyaa teenya ta dhugaa. Ummanni diin silaa ummatuma kana. Ummata kana ka sheekotii asiin gahe. Ummata kana ka diin asiin gahe. Ummata kana kan gartee diin magarse. Haya ummata kana bira dhaabbachuun dirqama keenya. Maal ishee Fuwaad? Imaama dura bu'e. Imaama bu'e. Allah Allah. Moobaayila darbite. Mobaayilli. Kasheefaati. Feetisa. Haya deemni hin qaba. Galatoon. Wanna keessa kaa'e. Yaa obboleessoo. Yaa obboleessoo. Ah. Kunoo lukkuu baadiyyaa ni ilaala. Karaan kunumaan jiru. Karaan kunumaan jiru yaa boo. Masjida dhagaan ijaarame. Gayyaa jira. Quraana qaraatanii galtanii? Maashaa Allah. Quraana qaranii galan ijoolleen. Barnoota moo quraana? Quraana. Damma nuu fuudhi isheen muta. Qarshii meeqa dura umma? Aboo masgiida dhagaan ijaarame ajaa'iba. Baadiyyaa keessatti uummatuma harallaa godhe. Harallaa waanan san. Kunoo harka masgiida kana dhufnee jirra amma. Masgiida Juma'aadhaati. Kunoo masgiida guddaadha. Asirra as dhufnee jirra. Jireenya kana kunoo akkanatti simintoodhaan illee tolchanii. Maashaa Allah. Kunoo. Masgiidni kun masgiida guddaa baadiyyaa keessatti dhagaadhaan ijaaramee jiru. Akkanatti kunoo tolchanii dhiyeenya kana maragaa jiranii. As amma dhufnee maashaa Allah ga. Maashaa Allah. Kunoo masgida kana gartanii. Kana fakkaata. Akkanatti kunoo masgiida kana bareechanii akkana maraganii guddaa dhagaan ijaaramee. Kunoo laal. Ajaa'iba Rabbiiti. Maashaa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kunoo gaa masgiida kana akkuma isin arkitan kanatti lafa baadiyyaadhaati akka gaaritti masgiida kana kunoo baadiyyaa keessa ijaaranii dhagaadhaan ijaaramee guddaadha izaaba malee guddaadha akkanatti warri kheyriidha ifumaa waa wali buufatanii akkasitti nama yaammatanii baadiyyaa sanatti kanatti maragamee ogeessi dhufee fi biyyees buufatanii akkana maraganii maashaa Allah rabbiin irraa haa jaalatu gaa'ii kun egaa fuuluma tokko qofaa beeki. Fuuluma tokko qofa inumaa naanneetiin isin agarsiisa guddina masgiida kanaa. Haa harka ala. Haaya gaa amma kunoo karaa sanii miti amma karaa kanaani amma karaa kanaan kunoo guddina masgiida kanaa laala gaa. Harallumaa ijaaree malee dhagaa isaa yoo arkite maashaa Allah. Asii achi deemi achi deemi laa. Masgiida kana kunoo gaa akkana ijaaranii kitaaballee akkana dalaga jiran kunoo karaa kanaani. Achi dhaqi achi dhaqi achi dhaqi achi naa laale. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kunoo akkana gaa ogeessinis dalagu jira. Laala gadi laala qaxxala. Akka ajaa'ibaa dalagu jiranii. Aboo gaa maashaa Allah quraanaas firii 110 masgiidni kun harkate. Allahu akbar. Obboleettiin teenya Awustiraaliyaa irraa masgiida kanaaf ijoollee hedduutu asi qaraa masgiida kanaaf kitaaba 124 bittee fi Rabbi irraa haa jaalatu haa jaalattu Rabbi isirraa haa jaalatu kitaaba sanirraa kitaaba 110 harkataniiti jedhanii masgiidni guddinni waan biraati maashaa Allah maragachu jiranii itti dhaabbatan gaa'e guddinni waan biraati. Amma kunoo dhagaa kanaan jaaran. Dhagaa kanaan Allahu Akbar. Harka harki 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 itti jiran kunoo Allahu Akbar. Kunoo masgiinni akkatti tole. Warri mi'aa quraanaa beeku baadiyyaa tana jira. Warri mi'aa quraanaa beeku baadiyyaa tana jira. Kitaaba maashaa Allah haadha abbaa isiitiif obboleettiin teenya niyyattee irratti illee naa barreessaa jette akkasitti firii 124 arjoomtee sanirraa 110tu warra masgida kanaatiif gahe. Warri halkanii guyyaa masgiida mi'aa quraanaallee beeku, ka masgiidallee beeku, ka namni gargaaruu qabu baadiyyaa tana obboleettii teenya waqfii haadha abbaa isiitiif goote Rabbiin irra haa jaalatu jenna. Assalaamu alaikum Sababa warahmatullah. isiidhaatis haadha abbaanis Rabbi haa ga'uufi. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم Obboleettiin teenya tan gartee kitaaba masgida kanaaf arjoomtee masgidni kanimaan amma reefuu dugda duuba isaa viidiyoo isaa kaasee keessa hogguu seennu achi maragachu jiranii keessi isaa kunoo laal kana bargaa jaarmaa ajaa'ibaa harallaa jaare malee hin jettu jaarmaa akkanaatu waan agarre kadhagaadhaan qoranii qoranii akkana kaayan jechuudha. Dhagaadha kun hundinuu dhagaadha. Bal'inni isaa waan biraati. Kunoo laal. Harka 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 maashaa Allah. Ala fixatanii keessa kanaa hafee. Kunoo laal. Akkatti masgiida kana godhanii hojjetuu irra jiranii. Silaa arra masgiida kana namni bakka ati dhaabbattu hin qabu heddummina. Guyyaa arraan tanaa kana walgahii mootummaadhaatu ummata bakka takkatti yaamanii achi jiranii. Tanaaf namoota hanga muraasa malee ijoollee xixiqqishoo malee nam tokkolleen sheekkan malee nam tokkolleen hin jiru jechuudha. Masgiidni bal'inni waan biraati. Kunoo gaa kitaaba obboleettiin teenya Awustiraaliyaa irraa masgiida kanaaf isinii kennite kitaaba kana kitaabni nuti isinii finne kitaaba 110 124 ture 10 masgiida Umar ibn Khaxxaabiif kenname kun kunoo ka isin bira dhufe kana masgiidni bal'aadha gaa'ee. Tanaaf hedduu ifaa dukkana. Kitaabni kun kitaaba isiin obboleettiin teenya Awustiraaliyaa irraa masgiida kanaaf kennite kana kitaaba. Kaartoona keessa jiru kana ifaan ni jiraasa. Mee ibsi kaaboo bismillaahi. Hay ibsi boo. Hay akkana kunoo. Ifaallee ni qabanii lakki. Ifaallee ni qaban amma nu ifee jira kitaabni kana kunoo. Kitaaba kana imaammanis as jiranii firii 110 wanni nuti finnee fi dhufnee jechu kalee nu dura gaffidanii nuti arra jala dhufnee maashaa Allah rabbi irraa haqee balu jennu. Isaan illeen kunoo warri sheekotiilleen as jiranii Sheekh Ahmadiis kunoo warra masgida kanaati akkuma san Sheekh Muhammad Jamaaliis kunoo kaleellee nu wajji ture warra masgida kanatti hedduu aayyotaa fi joollee fi kana hunda barsiisaa jiru. Sheeyni kunis guyyaa jummataa imaa khuxbaa imaama khuxbaa guyyaa jummataa godhu hedduu aayyota ka barsiisaa jiru gartee ummata hedduu wali qabee nama hangam ni gan Nama hedduu wali qabee barsiisaa jiranii maashaa Allah rabbi irraa jaalatu jenna masgiidaas itti jiranii ifaallee nama qaban kunoo maashaa Allah waan ajaa'ibaati gaa duniyaan tun baadiyyaan soolaaraa taatee dhumtee bara akkasii inshaa Allah amma mee du'aa'ii nama masgiida kanaaf quraana erge du'aa'ii akka gootaniif barbaanna haadha abbaa isiirraa Gartee waqfii jettee du'aayii naa godhaa jettee inshaa Allah du'aayii akka gootaniif barbaanna. Sheekh Muhammad Siraaj godhaa du'aayii isin bar warra keessummaa ifuufuu bakka fagoodhaa dhufe. Daqiiquma lama lama godhaa taan booda oguu gatteenye gootanii. Dhaamsa yoo qabaattaniis gammachuu guddoo arraan tanaa tanaas. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arraan tana gammachuu guddoo masgiida Rukeessaa Mura bakka jedhamu keessa jirra. Masgiidni kun jaarmeenyi isaa nuti dirree lawaatii dhufne. Sheekh Muusaa wajjin hin dhufe. Yogguun akkana ilaalu ajaa'iba waan jaarmaya akkanaa kana ilmaa hon agarra. Mirqaana ijoolleetii fi gandaatis waliin yogguu walitti ilaallu hedduu hedduu waan akkaan nama gammachiisaa hin agarre. Ammoo guddaa guddaa wanni hin jiru obboleettii teenya ta bakka tana waan akkana dalagame kana agarte tana Rabbiin tokkichi milkii guddoo ilmi namaa tokko irraa argate Rabbii siidhaaf haa kennu. Amiin amiin. Milkii guddoo Rabbiin siidhaaf haa kennu. Waan isiin niyatte isiidhaaf beekaa Rabbiin isii haa milkeessu. Haadha abbaa siidhaa jannatul firdawsi Rabbi haa kennu. Wanni jannataa ol caalaa hin jirtu haadha abbaa siidhaa jannataa Rabbi haa milkeessu. Isii warra jannataa Rabbi haa godhu. Hortee siidhaa hortee kheyriidhaa. Hiriira milkiidhaa Rabbi haa hiriirsuuf. Rizqii siidhaa rizqi ta fagaatte Rabbi haa dhiyeessuuf. Ta xiqqaatte Rabbi haa guddisuuf. Ta guddatte barakaa keessa haa kaa'uuf. Ta barakaa keessa kaayarsa shukriyaan sagattee himattu Rabbi haa godhu. Obboleettii teenya obboleettii milkiidhaa Rabbi haa godhu. Rabbiin tokkichi tan namni isii boodaalleen isiirra laallatee akka isiidhaa sanitti nu haa milkeessu. Karaa isiidhaa san Rabbi nu haa yaasu jee isii jala deemu Rabbi nuuf. Muusaa kanallee Rabbi nuuf haa milkeessu. Rabbi nuuf haa milkeessu. Masgiidni guddaan kun jaaramee bal'inni isaa gadoo fi akkanatti hogguu ilaalle mitira akka qiyaasaatti malee dha'ellee hin beeku hedduu guddaadha. Mitira 20. Akkanatti 20 fi 25 jedhan. Akkas. Gadoo 20 fi 25 irra ijaaramee jira. Akkasi kun. Mee masgiida kanaa takkaa dhageessanii 20 fi 25 irra ijaarame jira. Kaaree 500 jechuudha. Dhagaadhaan. Keessa kana gandi kun akkana ijaaree fixee dachii tana soqanii soqanii wal qixxeessanii simintoodhaan godhame na fakkaate guullaan. Kun waa simintoodhaan miti dachii biyyeedhaan akkana tolchanii ijoolleen dillee akkana taa'uu irratti jirtu kun quraanni dillee taa'uu irra jiru kun ulamaa'in taa'uu irra jirtu kun biyya keessa taa'uu jirti jechuudha. Afata kana Rabbiin tokkichi isa haa godhu. Qur'aana dila akkana dhufe kana obboleettii ta'e isaarra laallatee warra kheyriidhaa ka kheyrii hordofuu fedhu hiriira Rabbitti haa galchu masgiida kanatti. Ka gartee wal qabannaa jedhee afata kanaas gartee ummata kanaaf hafee sababaa kanaan Rabbiin jannata keessatti afata hafee fi milkii gurguddoo milkaa'uuf ka itti tarraahu Sababaa kanaan nin kajeela akkasitti warra akkasii Rabbi nu haa fidu du'aa'ii teenya Rabbi nuuf haa qeebalu milkiidhaan Rabbiin tokkichi hundi isaaniitti nu haa gammachiisu akkasumatti kadhaa teenya shukriidhaan. Warra gatteeffatu Rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Gabaabsitaniituma du'aama qofa gootan, sheekh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuba warra Qur'aana kana arjoome Rabbiin haa milkeessu. Qur'aanni kun sadaqaa jaariyaa tajaajila takka. Wanni duuba namni ol kaate duniyaa tana gubbaa namni ol kaatee waa sadi bichaatu hafa. Waan sadeen san keessa takka sadaqaa jaariyaa jedhamti. Hanga isaatti Qur'aanaa kun jirtu duuba isaa hunduma deema. Akkasitti Rabbi irraa haa qeebalu. Rabbi irraa haa qeebalu. Haadhaa fi abbaa sidhaatis Rabbi jannata haa qananiisu. Rabbi ilmaan sidhaatis Rabbiin gartee haa qaceelchuuf. Duniyaa fi akhiraa sidhaatis Rabbi haa sirreessuu fi akkasitti Rabbi haa tiisu. Tika isaa keessatti Rabbi haa godhu. Amrii sidhaa duniyaa fi akhiraadhaatis Rabbi haa laaffisuuf. Akkasitti masiida kana, warra masiida kana jaarillee, ammoo Rabbi barakaa humna teessan keessatti fi qabeenya keessan keessatti Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa tiisu. Masiida kanallee Rabbi jaalallee bakka Rabbi haa godhu. Ammoo Rabbi isaatu danda'a. Akkasi Rabbi bakka haa godhu. Hanga afataa fi ifaadhaa fi wanneen waan silaa isin gargaartu sun Rabbi bakka haa godhu. Akkasitti obboleettii keenya akka qorniisaatti illee akkasitti duuba obboleettii teenya Rabbi haa milkeessu. Duniyaa fi akhiratti Rabbi haa milkeessu. Umrii isin Rabbi haa laaffisuu fi sadaqaa tana bartee sadaqaa jaariyaa duniyaa fi Rabbi irraa haa qeebalu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleettii kitaaba kana alhamdulillah rabbil alamin akka nu arjoomtu kana Rabbi si haa milkeessu. Sadaqaa sadaqaa olii ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam Qur'aana Rabbii jira. Sadaqaa guddaa sadaqaa jaariyaadha gootee kitaaba isiin akka fidde kana warra guyyaa qiyaamallee kitaaba harka mirgaatiin fudhatu Rabbi si haa taasisu. Isinillee warra kitaaba kana irraa fayyadamu Rabbi haa taasisu. Sheekh Muusaallee warra kitaaba kana akkanatti isiirra fidee kanallee Rabbi haa milkeessu. Ganda kanallee Rabbi haa milkeessu. Irra caalaa obboleetti keenya hundaa muraasni isiin Rabbi haa guutu. Kitaaba firii 100 fi meeqa fidetti? 10. Firii 110 fidde jechuudha. Kitaaba guddaadha fidde. Obboleetti kana Rabbiin imaanaanis, riskiinis, diiniinis, duniyaanis sadarkaa isii duniyaa fi akhiratti Rabbi haa fuudhu. Rabbi haa fuudhu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaada murata isin Rabbi haa guutu. Imaana isin imaana akka hadiyyaa Rabbi haa godhuuf. Riskiin isin riskii qabdu Muhammad Ufi Rabbi haa godhuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Baarakallahu fiikum. Akkasi gaa'ii arraan tana silaa ummanni hedduu masgiida kana afaan gubba guutuudha. Akkuma reefu jenne, walgahii mootummaadhaatiif yaamamanii bakka sanitti walgahiirra jiranii jechuudha. Kanaafuu insha Allah nuti amma bakka masgiida kanaa dhufnee kitaabaas finnee arkine. Amma yoo Rabbi je'e gara bakka ijoollee wali qabamtee jirtuutu jira, gara san sossoona. Sheeyni keenya dhimma islaamaa durataa dhimma islaamaati du'aayi daqiiqa 2 haa godhu, ni sossoona amma asirraa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma barattoonni keenya ijoolleen dilli wali qabamtee jirtu kuni bakkitti wali qabamtee jiru aanaa Gurawaa, masjida gartee Rukeessa, ganda Buquraa bakka jedhamtu. Kiiloomeetira Gurawaa irraa inni immoo kiiloomeetira 7 ni ta'a. 8 yookiin taqriiban achi dhiyeessee baannaa beekadha. Lafa hangasii kana amma motora kireeffannee dhufnee amaanaan obboleettiin teenya nurra keessa bakka hangeenya jedhanii Sheekh Muusaan achi nu kaasanii, nulleen ammoo warte bulchoota dhimma aanaa Gurawaa, dhimma islaamaa kan aanaa Gurawaa kana wajjumaan lafaa kaanee motora fudhannee bakka sanii amaanaa geenyee, haa gammaddu isiillee achitti masjida sana dhaabbannee Rabbi kadhannaaf jennee kaamma gammannee lafaa kaanee. Allah akbar. Namuma ummata keenya kana akkatti yaadee biyya jiru san gartee hojii isaanii tan qabanirraa walirra kaayanii. Rakkoo biyya ummata keenya, hawaasa keenya, rakkoo gartee mallee ummata keenya kan baadiyyaa kana quuqaan jabduun itti jiraattee quuqamanii waan kana gartee mallee hadiyyaa ummata keenyaaf erganii kan jiran kana Rabbiin gartee gurguddoo Rabbii isaaniif haa kennu. Fi duniyaa wal akhiratti Rabbii isaan haa milkeessu. Urmii isaanii keessallee barakaa Rabbi kaayee fi gartee warra khayrii duniyaa akhiraa carraaqatu Rabbi haa godhu. Rabbi warra gartee mallee gaa'ee addunyaadhaanis addunyaa gurguddoo diiniin kaddaman Rabbi bira haa kaayu. Rabbi bira haa kaayu. Asara isaanii hunda Rabbi haa qajeelchuuf. Ilmaan isaanii hunda Rabbi haa qajeelchuuf. Wallaahi billaahi amma wanni nu gartee guddoon maqatti qalbii tan sosoosee nu kaase amma. Isaanummaan biyya san ta'anii biyyaaf yaaduuwwan akkanatti uummata fiitiif kitaaban kana laatu. Erganii amma kitaaban kunillee meeqa dhufa itti gammaddee ijoolleen tun kawannuu ga'ulleen ta'in qaba kitaabni haa ta'u. Hanga tokko hasalleeyyii warra humaan qabne amma ijoollee tana kaan ittifneetiif taan ittifnee tanuma gartee humaan qabne harkaalleeyyii gartee humaan qabne kitaaba bitachuu hin dandeenye warra kitaaba tokkotti nam lamaan qara'u warte. Kana laallee akkasitti maan dalagaa jala dhaabbannee amaanaa obboleettii tana bakkaan keenyaa obboleeyyan keenya kan biyya alaa jiran hundummaanuu rakkoo biyya isaanii warra yaadatee amaana sheemusuma amaanaa isaanii as ergatee uummata isaanii kaddamu rabbi haa godhu. Sheemusa keenya kana xabiyaan isaanii rabbi barhaa rabbi isaanii haa godhu. Waan itti ergame takka laal qarshii takka abbaan ga'eetumaan bakkaan ga'eetumaan abbaa isaanii argisiisu moo jedha sheemusaan keenya kun. Gad taa'utti hin jiru wallahi. Baadiyyaa hunda keessa deemee miskiina hunda bira dhaabbatee waan san amaanaa san fuudhee bakkaan ga'u malee jee hirriiban qabu gattaa'u nutti dhiisoo guruu kellee asii dhagaa nu cinqee boo baadiyyaa hunda keessa boo numaatti gammanneewu. Kan nama kanaatu qabnu jennee wallahi billaahi nuti guddootti gammanne nama kanaatu qabaannee gartee amaanaa uummata kana deemee bakkaan ga'u tana rabbiin tokkichi urmii isaa haa dheeressu asaa ilmaan isaa keessatti rabbi barakaa guddoo rabbi haa ta'uu fi inni nama quuqama qabu inni kunis nama quuqama dhugumaan qabu. Warri hojii ifii qabatee tuma hojii ofii irra taa'u meeqaatami hawaan kana hin yaanne meeqaatami. Inni nama hunda wal baratanii kan biyya alaa jiru, achi jiru, dudubbiseetuma gartee rakkoo uummata kanaa kana wallahi billahi bu'aa tokkoon keessaa qaban jiru. Rabbi urmii isaa rabbi nu haa dheereysi. Yaa Rabbi urmii nu dheereysi. Yaa Rabbi haqa isaa kana illee nu heddummeeysi. Haqa isaa kana nu haa heddummeeysu. Nama biyyaaf quuqama qabu, nama dhalootaaf quuqama qabu kana gartee. Rabbi nu haa heddummeessu. Uummata keenya kan biyya alaa jiru nagaa rabbi nutti haa ta'u. Wallahi kan qalbiidhaan as hin jirre hin jiru ammaas. Qalbiin rakkoo uummata isaanii kana nama amaanaa bakkaan ga'uu dhaban malee. Wallahi isa kannaan amma kuuniin waan hanganaatiin bita. Kuuniin maallaqa hangana. Kuuniin maallaqa hangana kunoo allarraa qeebani. Moo jaal sheekh Musa kaan amma. Faraqaa tanaan faraqaa meeqa inni gartee alarraa gartee dhufee kitaabban kana gaafa gartee mallee 600 nu fidu. Gaafa hangana fidu gaafa kitaaba gartee mallee tafsiironni akkasii nu fidu. Marsaa meeqa dhufee gartee lakkaa'amee dalagaa isaatti bara dhaabee as keessa deemee hojii lafa hojii lakkaa'isisaa rabbi jannataa rabbi haa kafaluuf. Rabbi jannataa rabbi haa kafaluuf. Takkallee gufuun rabbi irraa haa qabu. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jabaadhaa jabaadhaa warri biyya alaa jirtan.